Fayyaa bareedaa feete, yoo aafiyaa guutuu feete, yoo aafiyaan ka sitti tolu taate, bakka Rabbi hin jaallanne hin geessin aafiyaa kana. Ni'maa fayyaa Rabbi sii kenne bakka inni irraa si dhoowwettis hin argin. Bakka inni itti si waamees hin dhabin. Yoo fayyaan kiyya hin tuqamin jette, yoo ijji kiyya hin tuqamin jette, waan hamtuu ittiin hin laalin. Yoo arrabni kiyya hin hidhamin jette, arrabni kiyya arraba Qur'aanaa, arraba zikrii haa ta'u jette, nama hin hamatin, waan badii ittiin hin dubbatin. Gurra kan kee gartee Rabbiin akka sirraa hin fudhanne yoo barbaadde jechuu. Wallaahi aayata Rabbiiti beek. Wala in kafartum ji. Kufriin arraba bichaa mitii bar. Idha ista'amalta ni'matallaahi fi ma'asiyatihi. Yoo ni'maa Rabbii ma'asiyaa keessatti itti fayyadatte, fayuushiku an ya'khudaha Allah. Rabbi sirraa fudhachuutu mala, beekadhu. Kanaaf jecha yoo agartanii, idha aratta an tahtafidha bini'matillaahi alayk, dabalata Rabbi sii kennuu malee ka sirra jiru akka Rabbi sirraan fudhanne yoo feete, ista'amilhu fi ta'atillah, xa'aa Rabbiitii fi ibaadaa isaa keessatti itti fayyadadhu jaan jechuu obboleeyyan.